Haa, akkam jirtu? Nagaa kootii, galata Waaqayyo. Ijoolleen YouTubeii kiyya jalatti argamtan bakka jirtaniif nagaa Waaqayyo isiniif haa baay'atu jecha, jireenya kee keessatti mudannoo akkamii si mudatee beekaa? Mudannoo sanas jechuun mudannoo wanta baay'ee nama mudata. Mudannoo baay'ee ulfaatu. Mudannoon sunis yeroo biyya jirtu moo yeroo biyya hambaa keessa jiraattu akkan si mudate kan jedhu. Na mudannoo baay'ee na mudatee jira biyya kana keessatti. Nam mudannoo warri qabdan jechuun mudannoo akkamii akkasii mudattee commentii jalatti naa barreessaa. Ani yeroon biyya kana dhufe jechuudha. Mudannoo kiyya keessaa tokkoffaa keessaa ashiishaa yeroo jennan dhagaa. Ashiishaa jechuun nama hadoocha maal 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 yeroo inni haasaa nan dhagaa ture. Anna maal isin fakkaate? Ani maatii kiyya keessa waan fira kiyya keessa namni biyya hambaa deemus hin jiru. Ani gisee tokkoffaaf kanaan dhufe. Anna warri jechuun oduu akkanaas dhagee waan hin beekne baay'ee ulfaataa ture. Anna maal isin fakkaate? Deemee daa'imas guddisee hin beeku. Daa'ima qabee hin beeku, biyyattis daa'ima guddisuudhaan nan gale. Yeroo galutti namittiin jechuun namitti jechi hojii madaamiin kiyya jechuudha. Uffata tokko natti agarsiisuu oofte. Uffata kanatti tokko si maal maal jettee na agarsiiste. Gaafa guyyaa lammaffaa jechuudha. Ani bulee gaafa guyyaa lammaffaa uffata abaayaa jechuun uffata gurraacha. Akkatti tokkofamu wannaa isaaniitiin jechuudha. Kan ittiin abaayyaan tokkofamu, uffanni kan ittiin tokkofamu tokko miti. Namni kamiyyuu hin beeka kan. Jechuun hafuura inni yaasu jechuudha. Shishaa na fakkaata. Shishaa immoo yoo jedhan shishaa argee hin beeku. Argees hin beeku. Nan dhagaa malee argee hin beeku. Kanaaf yeroo isheen shishaa kana wanna kana kan ittiin tokkofamu maashinii kana bantii yeroo hafuurri isaa akka malee yaa'a. Hafuura ho'aa yeroo waan tokko hojjetamu, yoo bishaan yoo danfu hin fuura miti, keessa akkana fuuraa jira. Even namitti na ajjeesuu fi ashiishaa na adoolchise na ajjeesuu yeroo sana immoo yeroo na biyya kana ofitti jechuudha. Biyya Suudii baay'ee ijoolleen baay'ee dhumachaa jiru. Zayitiin itti nam'e, zayitiin danfaa, wanta adda addaatu odeeffamaa jira. Ana namitti na ajjeesuu fi ajii kanan jee jechuudha. Mudannoo yoomiyyuu hin dhageen wanti fooqi sadaffaarra kan galu macarrashaa irratti lafattan arge. Inni namitti na duuba fiigde, maal taate naan jette. Xiqqoo qubaan itti agarsiisee, Arabiffaan danda'u. Anna namittiin bakka giraa ishee gabba'ee biiroo bilbilte. Jechuun eejensii bilbiltee gaafatte. Ana eejensittiin sun Itoophiyaan bilbilte na gaafatte, nan akkana akkana natti kofaltee achi laayii uffanni kan ittiin tokkofamu maal maal naan jettee. Mudannoo kiyya hin daganne keessaa mudannoon kiyya kana. Keessan immoo commentii jalatti naa barreessaa isiniin jedha. Ciao.